Samaalumaan hiriimoota si fuudhe. Waan feeroo kana gisee hiriimoota afaan jedhamne hiriimoota. Kiyya. Aba. TV sana waan hin tarraqa. Inni waanuma namni ilaaluun fedhe ilaala sanuu. Aboo. Hiriimoota nu waan qaamaa akka ta'e dur diraftan. Ni rafeessa? Inni garuu dhufee rafa. Sanuu ana eessa keessaan qaba nama torbee kana rafa inni. Amma fattashee suuqin dhaqaa jira. Illee qama tokko rafa. Sanuu akka arafatti illee ni rafa shan kaatu. Dhufee kuntaa haate kuntaa keessa kuntaa. Sarara meeshaa kala. Ish. Mari kana gubbaa dhaabbatu lafa na kee arra ol na fuudhee hormi sana tuqa. Sana akka araba qashu rangisha kaatee raba. Wali emme are. Ish sana ishillee silaa. Waan kun itti malu. Feera kusee mana ta'e. TV ilaalu kana guddaa. Raif amma kana kun zaa'id damee kun waan kee. Beerallee naasii wanta kallee. Ali, Ali. Eh? Maal itti maal abnuste? Ali isaa meeqa? Sa'aan takka haa ni beektaa waan gaafattan. Ali, saan jeebar, saan jeebar. Duba yeroo naan jettu yeroo maal sa'a sa'a dirrii baafate if gaafadhu harkarraa qabda sa'a yeroo waan gaafattan. Laala kun sa'a waan harkarra. Sio, ay, saa ifirraa hin qaba seedaan. Oduun qulqulluu akkana na godha haa saa meeqa see. Ani haa. Way mee kai mee laagana nyaannaa kai hawaasaa kai mee laagana nyaannaa. Eessa deemee? Eh, hoteela dhayine gaamaree duba fangoon isin jirtuuni. Hai, hai nonni ana. Eessa deemee laala nyaan laagana? Yaa, silaa guyyaa maallaqa qabdu nama nyaatu jirtu. Eessa deemee nyaan amma tana? Hoddeen meen. Ayee. Oi. Maali moo qofa raawwate? Oh, maallaqa hai. Meeshaachuu. Sigoo maaluma garsa deemtan nu keessa dhiisanii maallaqa nu keessaa fudhatan. Maaltu maali? Hai, maallaqa nu keessaa fudhatan nu ciisu jiru. Maali maallachu mee? Hai, qarsa Akka raftaa guyyaa keessa deemtu ija malattiin deemtu laal tana rakkoon. Qarsa deemtu mee maal laafitti? Maal laafitti? Ati malee isaa dhuftee dhufte isaa dhufte. Safara leebaa dheedee dhufuun dhabdu bara mee biyya dhufa. Kun ammoo oofaan dhaqaa. Lakki dhiisi. Oofaan dhaqa moo? Dhiisi tanaattee oofaan godhin oofaan dhaqin. Hai, oo dhiisi mee? Maal godhata dhagee qarshuma dhagee. Meeqa shii raawwate? Qarshii 200 haa. Qarsa deemtan laal maddiin kaa'e milikkata. Oofaan dhaqin oofaan ati islaamaami? Namni islaamaa oofaan dhaqu maal goota? Nin dhaqa gaa maallaqa guurratanii akkamiin Aboo godhamee dhibba tokkicha kana jettee rabbi bira guddoo Qarsa deemtu maal na yaachiftu qoonqoon Fudhu turuu sii bitti shukuleetta. Hai maal taate? Oo eeggadhu oofaan Dhaqin oofaa dhaqee. Haaliin kasa isaa Om takkallee om takkallee godhin rabbi irra dhiisi. Matanaa oofaa eeggatta akkas hin gootu. Rabbi hojii si godhe si lolchiftiin maal taate gowwaan ta'in kaa. Maame dhageeffadhu dhiisi. Laaqana oofeete laaqana. Har'a laaqana nu nyaachiftu. Maallaqa hin qabnu gaa qarsa deemtana malee. Ati gisee wanta barre hin qabnu mataa hin qabnu mataa takka. Har'a ladaa baankiin cufaadha. Ati ni qaban barsi bira hin jirtu barreeffattee lafa sammuu isaa illee Yoo fakkaata tuni. Dhiisi baqiyya maal hin qaban silkii malee guyyaa yoo manaati manaan oola egaa shi godhanii nyunnaa kanna. Deemee hoosii nyaachisaa. Deemee ni qabdaa bara gaa kishitu bakka tarra nagaa naas buqqaata malee ni qabdaa ni qabdaa maamee namatti hin malee. Haa dhiisi gaa maal. Haa deemee nana. Kanaatti maal godhate guyyaa har'a kana masala qofa godhu baatee dhiisi sonaa jirti iddoo sun ta'u. Si fuudhee na fakkaataa maallaqa naa ol deemee. Deemee qoncoora gamaa ni jira. Oofeeta na nyaachise kan kanatti miti ani si nyaachisu. Mootii si keessaa jedhama. Qarshii dhibbaa Bakka tanaan jettaa sana akka taanaan. Dhibbaa keessa qattee waan taatu jirta. Kottu meeshaa si keessa. Ammaan kana hodhaa hundaa sii beeku. Ammaan tana haraaraan dangoote immoo hirribaan na qabe ammaan tana mee mucaa tokko yaamee garaan na oowwe. Mee leencoo hommee kottu. Maal jette? Kottu mee garaa kanaan na oowwe immoo qaaxiraan eda bulee deemiti mee waan taate akkanaatti kottu. Garaan akkan na oowwe way mee. Dafi bee dafi yaa dafi bee naan dhaqqabe yaa. Dafi. Saahibni keenya san dhufeera. Gaafatii qaban Ajaa'iba. Keef ahlan wa sahlan. Isin baddee. Mirindaa nuu kan nafa. Oo kana maali? Ni bitatta. Maali bitadhaa? Har'a kubbaa taphanna qaba. Waaqa wayii taphanna. Arrii bitadhee kun gaarraan ta'a. Daddeen qulfii kan naaf gargaraa ta'an. Abbaa kun jala hawaan akkana akkanaa kan ta'e keessaa jira. Kun ijaafuu dhiitii qabdu dubbasuuf waan wanta gatteeti. Tiidhaa qarshii hin irraa nyaatee maal sodaattu? Waan sodaadhu waan qabu. Bakka. Bakka adeemsiti wogga. Ulaa dura seenuu. Ulaa dura seenuu. Laa dafi gaaroo miidhuu jira. Bakka seenaa dafi'a. Duriin kaanurra. Haadha beekan dura. Ayyee bakka. Mucaan ilmoof jaalaa fi beekaa magaalaa biyya jaalaa likkinna maallaqa wanta waan barcaatu walqixxatti daddabaana. Laa gizee isaa gizee inni xiqqisuma akkana guuta laa akkuma inni sin agarre. Gizee xiyyaa immoo kubbaa yoo sii dhufte akkanuma dhufte dhufte seentimi waan akkana kanaa tana takka geessa haa. Waan barqaa dalaganne isheen farraan ta'a. Irraa nyaanna. Ogummaa akka ture si boon wallahi garaan oogu wallahi humna. Homaa si boojuu tuol. Si boo silaa hanga kana miiraa kiyyaanichi deemee amma fitadhe duruu fitadhe jira. Garaan danna deeboo. Oh wallahi ah. Oh silaa mee dafii viidiyoo. Akka turte si? Ijoollee takkaatu barii kubbaa taphanna naan jette. Waan barcaa irraa nyaadda waan qabu. Waan Qofti miti. Ayyeerii qofti miti. Ayyerii maali? Ayyerii maali? Liira. Liiraadha. Liiraan jettu ayyerii jettaareetu ba. Oyi. Maal isa? Maa akka turteeti? Oyi. O deemme amma. Deem. Nin dhufaa si boodarraan dhufaa. Ayyee deem. Garaan nu. Muka kun mucaan dhufee jira bakka ammaan tana yoo ammaan tana nu dhageenyu wajjin taphatu kaan siin godhi bakka ayyee bakka seeni. Dhuftee? Dhuftee? Meeqa bitatte hoo? Akkasuma gaddaba warri waliin jiranii qulfii. Meeqa bitatte? Akkasuma kudhanii bitatte. Bakudhanaa qabannaa duuba. Waan qabu ta'an. Bakka ammaan tana bakki wanta bakka cabsoo waliin dhaqanna gaa. Waan qabu ta'an. Maasiyaa. Mucaa. Bokka gabareetti lafa buusaa. Qarshii afurnan xiyya wayii. Hadisi keessaa fixeeme. Ay, alhamdulillah rabbil alamin. Way, alhamdulillah rabbil alamin. Nimaa rabbiitu nama turte yaa. Bakka baala kudhanaadhaami seenadhu kun nu qabi. Deemaa deemaa dhufma. Maali waan takka na fakkaata miila maali asuu isaa miti hoo. Uyite. Uyite. Gulamatu keem daanya. Gulamatu ita. Gulamatu Ah gulamatu ita taaka. La. Oh nyaanne fidi gaa qarshii. Boonni ramaa Galattee miti. Oo si dalatu. Amma dabbarmeetiin jira. Gabbeetiin ispoortii godhu taanee bara dubbiin taane amma. Maaliif mucaa dhoyte? Boo eenyu si dhoysa? Maaliif dhoyta? Maaliif? Bueno, nan bisne ilkeeti yaa. Ani obboleessa keetiin hin qabaar. Liqqiin si galchaa yoo didde. Liqqiin si galchaa yoo didde afaan karaa si facaasa. Dama daa'ima akkamii maallaqa akkamii warraa nyaata maallaqa afaan kaatanii nyaatanii. Warraa liqqiin si galche deemti jedhu akkam beekina ammaa tanaan lama godhee si galcha. Dafi viidiyoo. Waa ilkeeti. Eenyu si deema? Eenyu si dee? Obboleessa isaarraa. Maaliif? Naannaan dhadhee ilkeetu. Maallaqa wal nyaatanii hoo? Duuba maaliif si dhaa? Maartiin beekaa obboleessa isaatiif tumtu jira. Waa ilkeeti. Maal dhoytoo? Booba gande. Mucaa maal dhoytoo si dee? Irraa fide jaasa waan hin anteenan beeku. Hello. Kottu haadha kottu. Qoonqa akka isaa kana makiinaa guutuun liqimseen inni nan beeku dhiisi nin taafi. Nanuma baase yaa kaarra na baase way mucaan na ajjeese yaa kaaliqa. Bakka isaa tana yoo inni ol inni raa bicaa taraa qabdadheeti yaa wallahi way yoo dhiisime har'a qabi gaafarra way. Wayyoo inni xiqqollee ta'u. Bakka wanta kanan taanii dhuun bichaa na qurtee barinni. Awwaan alaan si dheeyyeetiin barriifadhee hoo. Lakkii lukkuma wantuma hidhumatan na qurte. Gisee akka na dha'u harka isaatii fi ilkee kiyya kana walii digamtee diina qurte. Harree isaa manguddoo harkadhe yaa rabbi anaaf yaa rabbi. Wayi dhumne wallaa jarri na waan dhiisu irra deema qabi. Anaan irraa bani. Eenyu olaadha? Eenyu? Eenyu? Anaan irraa bani. Way manguddicha argadhe. Yaa manguddoo naagee. Maaltu maal ta'e? Namaan ta'e yaa wallaa mucaa. Akkatti yaa waan ta'e. Ilkee ofiitti raayyaa ta'e? Duuba kam wallee maal geessu qabna? Manoota booda. Fagoo miti asuma kottu. Yaa wallaa har'aati umrii dheerataa umrii dheerataa. Umrii fagoo. Yaa barri mucaalee bifanaan sirriitti araadheeti. Sarara kun nasra Yoo kadhadhu yoo. Nasra dha'u. Mucaan oowwaa akkamii barlaan gizmaan akka dhoo ilkee fi hidhiin walirra qurxamteeti. Yaa gurbaan oowwaadha yaa warra. Oh, macam mana wei kena dah ni. Wei kena dah mana mana ni. Enyu sa? Enyu, sena. Nasra dha'u. Kottaa seenaa taa'u akka. Mucaa waa takka hin taane taa'u. Dhuun bichaa na qurte waan takka hin taane waan. Akkasii. Mucaan hin dhaamne kaa. Ilkee hin dhaabne dhuma tana na guddaa. Hin dhaamne ilkeen. Mucaan uumaa hin taane bakka taa isin. Rakkoon qabu akkuma itti dawwalla. Haakima keessi namoo akkamiree du'a. Dhiisi rakkoon qabu akkuma Ni geessina akkuma mucaan lafa. Makiina dawwalu. Dhiisi anuu hin dawwala. Dawwali mee yaa. Akkuma geessinu mucaa dafi dafi makiina. Dafi dafi. Amma itti dawwalaa kai. Wallahi wallahi. Hello doctor. Oh. Maal jetta? Yee, caalumaa miza? Butee irratti. Eh anaa kottu dafi. Caalaa eh. Haa dafi qommee mucaa tokko dhukkube. Hin turin dafi gaa. Haa, eshi, yee, mana nin beekaa anin dhufa, ayyee. Ayyee marhaba. Ayyee. Dhufu jira bakka. Kan taate? Umaan taane mee taa'e. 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 Maal taate? Akkasuma dhaame haa. Mucaan handee. Hmm? Dhuma tanaatti kana dabalta. Ilkee dhamoo mee ilaali doctor. Mee dabaafadhu. Khalaas maal taane hidhumaa tokkortame malee ilkeen hin miidhamne. Akkam eenyu wallaan? Mucaa kana addeesi. Hayya gaa ilkumaatu dhaame ilkeen hin dhaamne hidhumaatu dhaame malee hayya rakkinaan qabu. Bakka biraa ilaali mee doctor. Bakka biraa? Eh waa ta'e. Bakka biraa waa dhaante. Asisi wayi si waraana? Na waraana. Mee afur baafadhu. Khalaas waan taane. Fayya qaba waan taane isin manguddoo yaamtanii manguddoo akkasitti khalaas araarfattanii. Ayyaa maallaqan si qabna. Maallaqan akka falaa. Akka falaa dhiisi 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 ni kafala dhiisi bakka. Namni kan naaf dhiisi rakkina hin qabu. Doktara duraan agarmaafin si haame. Dhiifama gaan dhiiga irratti agarraanuman rifadhe. Bara silaafuu dafanii akkanatti yoggaa namni wanti ta'e nama yaam bareeda. Hayyee nama dhukkubsate tokko nama dhukkubsate mana haakimaa geessuun yookaan itti yaamuun waanuma jiraati waan gaarii dalagdanii hayyee galatooma. Idee miidhama. Kaimee saahibbootan kee tokko dhufanii gabbaanaatti. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Kan mucaa fayyaa? Kan fayyaadha gaa. Hayi Fayyee jira. Fayyeetti jira duraanuu bar dhuma tanaatti kana gurtan. Malee waliin dhooyne jechuudha. Rabbi baase malee ilkee. Kanaatiniitu maal gootan loltan maal isin xiqqishoon kunuu diina keessa rabbi qabdan malee akka diina maa loltan isin lachuutu. Isin saayibaami? Duuba kanaatti nuti isaa jechuun nuti jechuun bar saayiba. Kan nam tokko. Saniifuu maal goona wal lolee? Naatutti walleesse. Saniifuu dhiifu malee wal gaafatanii jirtanii rakkina qabuuti jennee waliin lollu nuti lachuutu diina keenya rabbi qabna malee waliin tumnu jechuudha. Saniifuu tokkummaa keenya Itti fufuu qabna. itti fufnaa jechuudha. Tokkummaa Tokkummaa keenya. Itti Akkana yaade.